Okay, akkam jirtu? As fuula YouTube kanarratti dhimmoota riisarchii hojii wal qabatan tokko tokko kaasee afaan Oromoodhaan yaada wal jijjiiruuf keessa koo waan dhufeef fuula YouTube kana baneen jira. Asirratti sabiskiraayibii gootanii laayikii sheerii gootanii yoo wal bira dhaabbanne gara fuulduraattis waan gaarii hojjechuu dandeenya jedhee yaadeen kana kanan qopheesse jalqabaaf akka ta'utti irraa SPSS maal fakkaata kan jedhu ittiin seensaaf akka naa ta'utti dha kanan kana qopheesse. Moliina ilaallu SPSS akkuma argitan versiinii adda addaa qaba. Kun SPSS versiinii 20 kan jedhudha. Daataa viiwuu, vaariyaabil viiwuu jala kana kan jiran asirratti kan fayyadamnudha. Gararraa kan warri jiran jiru faayil ediit maal maal akka ta'an irraa jala irraa deemna. Fakkeenyaaf vaariyaabil viiwuu faa irratti daataa faa gashuu barbaanne asirratti gashuu warri dandeenya. Fakkeenyaaf asirratti maqaa, fakkeenyaaf lakkoofsa riisarchii hojjennu kuweeshinarii qopheessina yoo jiraate, nambarii isa jedhamu lakkoofsa sirra gashinee, koodii kuweeshinarii keenyaa gaaffii keenyaa asirra gashinee wantoota barbaachisu hundumaa gaggashaa deemuu dandeenya. Fakkeenyaaf asirratti waan umuriifaa gashuu dandeenya. Umurii gashinee booddee saala seeksii jechuudha. Seeksii illee gashuu dandeenya. Erga kana galchinee booddee mee kunumti agarraa vaariyaabilooti kun vaariyaabiloota kan vaariyaabilii yookiin hundumaa jechuudha. Achii booddee taayip kan jedhu dhufna. Taayip akkuma argitan qabxiin sadii as fuuldura jirti. Isheerra gaafa cuqaasnu oopshinoota kana nuufidha. Oopshinoota kanarraati taayipii vaariyaabilii keenya asirratti murteessina jechuudha. Widziini dheerina isaadha. Fakkeenyaaf asirratti lak jennee ishee gashine kana leebelii amma saayizii amma dheerina isaa amma inni fudhatu jechuudha. 8 ta'uu danda'a, 5, 10 ta'uu danda'a. Akkuma akkasaatti jechuudha kan galu kuni. Desimaaliin baay'ees barbaachisaa miti. Fakkeenyaaf yoo 00 goone dandeenya jechuudha. Akkasumallee leebeliin isaan ammas ni jedhe fakkeenyaaf lakkii jennee isa dhiisne kana guutuudhaan. Fakkeenyaaf waan tokko gabaabsinees ta'e asirratti leebelii irratti booddee kan booda waan ta'eef isa gabaabsinee caafne kana balleessa dheeressinee caafuu dandeenya jechuudha. Koodii irra caalaa ibsa bal'aa barbaade yoo ta'e kun sirba gabaabaadhaa waan ta'e jechuudha. Koodii kanaaf dheeressinee balleessuu dandeenya. Bicha asirratti wantoota gaggabaabbatanii caafaman asirratti barreeffaman asirratti dheeressinee akka nama hundumaa fi ta'utti barreessu jechuudha. Fakkeenyaaf immoo kun lakkoofsa galmee kan jedhu dheeraadha. Sababiin isaa asirratti dheeressuu dandeenya jechuudha. Vaaliyuu asirratti yoo leebel gochuu barbaanne vaaliyuu kana leebel amma lakkoofsa 1, 2, 3 inni gashana waan ta'eef nu barbaachisu. Koodiinis asuma gadi gashana waan ta'eef badaa waan nu barbaachisu hin qabu. Umurii yoo kaataagorii goone dubbaadha malee hin barbaachisu. Umuriis kaataagorii goone garuu gochuu dandeenya. Saala fakkeenyaaf dhiiraaf dubara jiran saala lakkoofsa 1 dhiira yoo laannee lakkoofsa 2 immoo dubararaan aad gochaa danda'u. Baala asirratti waan barbaannu gashanaa lakkoofsa gashanaas immoo koodii lakkoofsanaaf ta'u jechuudha. Aad kan jedhu fayyadamna yoo barbaanne jijjiiruuf yoo barbaanne cheenjii rumuuf itti deebina gara fuulduraatti kanatti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Warri kun alaayimenti isaadha. Booddee gaafaadhaan daataa viiwuu irratti ilaallu. Leefti yoo goone gara kanatti siqee ta'a. Raayit yoo goone gara moggaatti siqee ta'a. Miidiyeemiin gidduutti ta'a. Meezarmentiin vaariyaabilii keenyaa iskeeliidha moo ordinaaliidha moo noominaaliidha kan jedhu kan ittiin adda baasna asirratti keenya. Isii tokko tokko gaafa dhan rigireeshanii fa'aa jennu, faayinaal analiisii fa'aa jennu, taayippii fi meezariin keenya kun itti fayyadamuun nu barbaachisa waan ta'eef kana fudhachuun